ቀበሌ ቤት ውስጥ ነው። 18 ካሬ ላይ ነው። በእርግጥ ልክ ነው፣ ትልቅ ሊሆን ይችላል። ግን 18ቱ ደግሞ 2ቱ ካሬ ንግድ ነው፣ 2 ከምናምኑ ንግድ ነው እና እሱንም ልቀማ ነው። ሳልወልድ ማለት ሁለተኛ እና ሶስተኛ ልጆችን ሳልወልድ ነበረ ቤቴ ወደ ንግድ ቤት ያዞርኩት ማለት ነው። አጠቃላይ ቤቴ 18 ካሬ ነው። ከ18ቱ ካሬ ደግሞ 2ቱ ካሬ ንግድ ነው ማለት ነው። ቀይሩልኝ፣ መስራት አልችልም፣ እንደ ልቤ ሽንት ቤት መጠቀም አልችልም፣ ውሃ መቅዳት አልችልም ስል አልተፈታልኝም ማለት ነው። ከዛ እንደዛም ሆኖ እየኖርኩበት ነው። ታውቁኛላችሁ እንዴት ሆኜ እንደምኖር እና ቤተሰባ ቪዲዮ ከና ባየ dhugaa dubbannadhaa fi ani viidiyoon akkanayyuu viidiyoo keessattuu akka viidiyoo kana hallaphee koo cabsee hin jiru. Agartanii jirtu dhugaa rabbii በጣም itti nama azaazanti. በጣም itti keessa na seentee jechuudha. Mucayyoo tana hin agartanii. Mucayyoon tuni qaama hir'uudha. Qaamni ishee hir'uudha. Karaan ishee kan deemaa jirtu. Baay'ee garaa nama nyaatti. Dhugaa waaqayyo. Maaloo na gargaara jechaa jirti. Maaloo gargaara hundi keessanuu jechuudha. Warra gargaaruu danda'anitti yaadannis tsolotiidhaan. Namni tokko nama gargaaruu danda'u qarshii bichaan odoo hin ta'in yaadanis kadhannaadhaanis wal gargaaruun barbaachisaadha. Bareedas jechuudha. Mucayyoon tuni daa'ima haadha ilmoo lamaati. Akkuma argaa jirtanu jechuudha. Erga ilmoo godhattee gana lama jechuudha. Kan jiraattu immoo aqim dakkaamaadha. Aqim dakkaamaa sun jeen doon ta'e sooree intinadha. Miilli ishee kiraanchiidhaan kan deemaa jirtu hanqina qaama qabdi jechuudha. Lifaatii akkamii keessan manatti dhufte manni sun illee jalaa warasamaa jira jechuudha. Lafichee sarechee እየተበላው ነው ምን እኔ እንጃ አማርኛ ብዙም ባይችልም ማርያም በጣም ነው ያዛዘነችኝ ማለት ነው። እና ጣርቴ ወጋሚ ወጋሚ ኬሰቲ manatti dhufte kan jiraattu mana qabalee keessa isa keessa odoo jiraattu mana dhuunfaashiiti kan ijaarratte isarraan immoo inni saamamaa jira. Maaloo naaf gahaa jechaa jirti. Maaloo gahaafi እና laala namni akkanatti xaaree hin dabartiif garuu mooyyuu darba keessa akkuma jiru kufaatiinis hin jira jechuudha. Kufaatii san irratti immoo maaloo naangatinaadha na gargaara jechaa bowwaa jirti. Dhugaa dubbannaadhaaf viidiyoon akkana baay'ee kan keessa nama nyaatu garaa nama keessa kan hin baane jechuudha. Baay'ee nama mararti dhugaa waaqa. Mikinyaan isaa qaama keenya guutuudhaan hojjanneetu gisee nu harkaa fudhatame wayin gisee nu wala nyaatame ammam akka gubannu maaliif kana ta'e jennee baay'inni keenya akka aarroo hin beektanii hundi keenya jechuudha. Warri harkaan gargaaruu dandeessan gara dandeessan mucayyoo tana gargaaraa biliis adiraa waaqa hundi keessanuu jechuudha. Ilmoo ishee guddifattu. Mikinyaan isa manni ishee akka saamamne taasisaa fi እና በጣም እንትን ማዛዘንቲ dhugaa dubbannaadhaaf jechuudha. እና በጣም እንትን ማዛዘንቲ namni agartanii viidiyoo kanarra namni keenya gisee qaama guutuu qabnu gisee fiigne bakka garaa keenya ga'uu dandeenyu homaa nutti fakkaatu garuu nuun akkana kunis immoo hin jira. Kanaafuu wanta danda'uu qabnu wanta wal gargaaruu qabnu gisee lubbuun jirtu kan wal gargaaruu dandeenyu malee gisee namni tokko nu keessaa waan tokko ta'ee viidiyoo qabnee footoo nama sanii qabnee poostii goonee እና namni jireenya nu namaa ta'ee bareedaa gisee rakkannee gisee wal bira dhaabbanne kan ta'u malee namni tokko boqotee walii boo
waliif wayini akkas ta'e jechuun mini faayidaa hin qabu. Maafi kalaas ግን gisee rakkannee bakka kanaa kanaatti rakkataa akkanaati nama qaama godoloo ta'eef hir'uu ta'eef gargaarsi barbaachisaadha. An akkas ta'e kana gini an akkanaa kun hin mul'atu. An akkanaa kun hin gargaaramu. Nama bakka fayyaa qabu nama hojjechuu danda'u nama fiigee bakka garaasaa ga'uu danda'u sa'aatii kana kan gargaaraa jiran. Maaloo warroonni immoo gargaara kennan nama akkanaa kana osoo nu gargaaranii bareeda. Nus immoo haqinii qabnuun nama akkana hoo gargaarre baay'ee bareedaa jechuudha. Mucayyoon kunis amma በጣም ani dhugaa rabbii dubbannaadhaaf tapha koofla bakka caffarshii sirbashii bicha kan nama herregee malee guyyaa tokko miidiyaarra dhuftee boochee maaloo na gargaara jettee hin beektu. Amma immoo bakka dadhabdee maaloo na gargaara jechuudhaan gara keenya dhufte jechuudha. Hundi keessanuu maaloo nuuf gargaara. Amma dandeessanii amma qabdanii waan qabdanii mucayyoo tana bukkee nuuf dhaabbadhaa sinin jechuun barbaada. Baay'ee dhugaa rabbii mee meeqa keenyatu fayyaadoo qabnu osoo bakka yaadne ga'uu dandeenyu osoo amma barbaanne tarammaduu dandeenyu kan waaqaan maarrarru meeqa ishiin gini guyyaa tokko keessa guyyaa tokko waaqayyo amasagganuu waaqayyo galateeffachuu ala waaqayyo ammaarratti hin beektu. Nugisuma xiqquma waan tokko aarre meeqa waan meeqa dubbanna maaloo yaa rabbi maaf akkas goote mataa kootirraa nu kaasa jechuudha. Nan tamaarra garuu mooyyuu meeqaaf mee of gaafadha garagaraatu. Inna hara rakkattee dadhabnaan obsa dadhabnaan hangara keenya dhufte jechuudha. Inna hundi keessanuyyuu kadhannaa keessaniin gara dandeessaniin gara mucayyoo sana gargaaruu dandeessaniin mucayyoo sana nu gargaaraadha. Manni ishiillee akka jalaa hin fudhatamne taasisaa fi baakkachu. Nama kana hoo gargaarre waaqayyo irraa illee hin argatama. Rabbis mooyyuu lifaati nama sanii hin baasa waan ta'eef jechuudha. Inna kanarra homaa dubbachuu hin danda'u. Innaa hundi keessanii bakka jirtanitti kadhannaadhaan mucayyoo tana gargaara sinin jechuun barbaada. Innaa viidiyoon xiyyaarraa shimatana garuu mooyyuu manni kun baxaamitti baala isaa gadi na jalaa bu'aa ta'ee jira. Laayik fi sheerii naaf godhaa sabskiraayib baakkachu.